Okay. Mee Adee, ati maqaan kee eenyudha? Aadamii. Adam eenyu? Maammadamii. Okay, Adam Maammadamiin eenyuti? Jaarsa. Okay. Mee atillee dhaggeeffattoota keenya wal nu barii? Maqaan kee eenyu? Garii. Kariimoo eenyu? Tunaa. Kariimoo Tunaa. Esh Adiyee. Mee ilkaan tee tana maaltu akkanatti sir keessaa sharafi? Ani. Eshi. Ofumaa na sossoona buqqifadhe. Ahaa. Amma deebitee sii margiti moo amma warqii sii dhaabsisna ree? Deebitee na margiti. Sii marguu ishii maaliin beekta? Akka ishee sii magartu maalitti beekta? Ina keenya utuun na margite. Ahaa. Sababa sababmee bitame siin mee xiqqoo ishiin jedhime? Ahaa. Ee mul'atti. Ishiin cabdee waan margiteef ati immoo tuunillee na margiteetti yaadde? Okay. Walii galle walii galle walii galle. Kariimoo ati cabsitee ilkaan? Mee maal jedhime? Ilkaan kee kan lachuu sii marge? Cabee yoo cabsitu san maal jettee waaqarra darbite? Eessatti ol keessimee ilkaan kee kana? Eessa darbite? Mana gubbaa? Maal jettee darbite? Simboo simboo jedhee. Mee jedhii darbi mee amma? Jedhi mee amma? Simboo simboo ilkaan tee bishooftuu biratti ilkaan tee bareedduu naa kenni jedhee. Simboo simboodha moo yaa shimbirroodha? Simboo simboo. Eshi mee ati immoo maal jetteetiin mana gubbaatti darbite? Simboo simboo ilkaan shamtuu tiyya hu'u ilkaan bareedaa naa kenni tiyyinoo tiyyuma naa deebiisi. Ifachi ilkaan shamaa fudhadhu bareedaa naa kenni jettee moo tiyyuma naa deebisi jetteen? Tiyyuma naa deebisi. Simboodha moo shimbirroodhan? Simboodhaan. Simboon si deebifteere? Eshi eshi eshi. Kan dhudhu kan si gadi jiru kun maali? Kan si gadi jiru kun maali? Jookii. Kunoo si keessa gadi jiru. Kun maali? Maal fayyada? Ittiin dhugaatii. Maal dhugdaati? Maal dhuguu jaalatta? Aannan fa'a buna fa'a. Aannan sa'aan qabdanii? Isinoo? Aannan aree. Sa'a keessa limaatu isin keessa aannan jookii tokko tokko dhugdaami gana gana? Eshi gosh. Qas aannan guddatti fakkaata. Eshi kan jala jiru kun immoo caammaan kee kun boottii fakkaata. Maqaan isaa maal jedhama? Caammaan kee kan maal qabi? Maal jedhama maqaan isaa? Maal dheerata? Maali caammaa kana maa kaa'atta? Caammaa kana onnoo gisee roobatii bitadhe. Meeqaan bitte? Birrii 35. Eenyutu birrii kana si gargaari? Eenyu birrii kana si kenne? Oonnonni. Sagureen bu'ee bitadhe. Eshi saguree saguree. Si meeqa siin jedhan gaafa dura bittu? Meeqa siin jedhan? Birrii 35 naan jedhan. 35 bitteere? Maali ati birrii meeqa qabda gaafsan? Gaafsan birrii 35 bichaa qabdaati? Ammoo. Lakki. Dhibba. 100 muluu. Birrii 35 binne. Keessa makiinadhaan buuteemi? Konkolaataadhaan buute? Konkolaataa si kafalchiisanii? Hin kafalle daawudii malee. Eshi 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 eshi. Amma mee maal jaalatta? Jaartii yoom fuudhuu addaa matama? Jaartii. Fuudhuu barbaaddaa? Ta akkamii fuuta? Bareedduu. Bareedduu akkamii? Adii. Adii jechuudha. Akkama akka waraqataa kaa? Ta akkasiin jirti ree laallattee sanaan dura? Lakki. Eessa argachuu adda ree yaadaan jirtu akkasii? Hin jirtu. Eessa tanaan dura agartee ree? Hin agarre. Intala bareedduu barbaadda. Oromoo moo Amaara barbaadda? Amaara moo Oromoo barbaadda? Oromoo. Oromoo keessaa Oromoo eessaa? Ta Arsii moo Shawaa? Ka Arsii. Arsii maaf akkas goote? Yaa ta'u mee fuutaa? Ta akkamii fuute? Mee sagalee kee ol kaasneeti? Diimtuu. Diimtuu eessaa argatta? Argattee tanaan dura laallatteertaa? Tanaan dura laallattee? Waa. Yoo guddadhu laalladha. Haga ammaan guddanne? Kunoo kana dheerattaa dheerinni kee meetira 1 seentimeetira 25 ta'u. Maa namicha daarii waa xiraajii baantu fuune. Maarree oduma isaan ta'anii fuutu ati. Ani kaan geenne. Maan geenye sila ganaa bilchaattamoo gaafa baasuu barbaadde? Gaafa baasa ganaa. Gaafa baasaa dhiirri? Dhiirri gaafa baasaa? Eshi gaafni dhiira maali? Gaafni. Deebis gaa. Gaafa baaftaa gurra? Hin baasu. Gaafni dhiiraa sunnaa baaftee ammati? Hin baafne mataa malee. Maali jechuun ati jechuun areeda ma baasuu diddaa gammaa areeda hin qabdu? Areeda. Yoom baafta ammati? Bara'uuf. Bara dhufu baafta argixanyaadha? Ee. Ahaa, yoo areenni sitti ba'e hin addattamoo hin dheeressita? Inni adda. Maa addatta ree min bareedaa bara akka dubartii irraa adda si baasa? Ahaa, bakka atama isin lachuu jaalalli teessan sirriitti filadhaa. Gisee biraa immoo haa niitolee keessan isin cinaa keenye akkatti dhaggeeffattoota keenya waan dhiyeessinuuf kanaa isin.